جيتو تو بي اكم دفتر نجا كيسان انا نجا تاقا لا تربي تاقا حتى اسا باقي اتقاري في كان لما نفيا بدين تكو قبق بي سمي في بيات ايجرا ان سن اللي ما يدقو جتاني نموي تكو تكو ميسيجي نوبرريس سودا يرو سان ديلاتي تقدم تجر جتشو لا ميسيجي نوبرريساني كاني بيجاتي قداني اركسي بود موتيو انا سين انجلني انا سين انبرريسني مال كان جر جر جتشو ايجا اسا كان موتيو نوتي اكم تلالو دن دينيا ميسيجي سان نوبرريسان سنمو akkamitti beekuu ni dandeenya akkamitti akka isaan nu jala achi haqanii nu duraan haqamne akkamitti gochuu akka dandeenyu wajjin ilaalla jechuudha inni kun illee isa baay'ee gaarii ta'e tokkodha fakkeenyaaf namni tokko wanta gaarii tokko isiniif ergee isin jalaa balleessee lammaffaatti deebitanii misicha san argachuu dhabuu dandeessamta jechuudha akkasuma mootiyyuu namni tokko miseejiidhaan isin arrabsee erga isin arrabsee boodachi immoo misicha san inni deebisee yookaan haqu taate akkamitti akka isin miseejii san isin biraa hin haqamne akkamitti akka taasisuu dandeessan wajjin ilaalla jechuudha baay'ee isa nama fayyadu jechuudha isa kanas immoo kan fayyadu kan ilaallu jechuudha weessaappii yookaan miseenjara yookaan telegiraama sooshaal miidiyaa kan ta'e hunduma isaatiyyuu walitti hammataa jechuudha sooshaal miidiyaa hunduma isaayyuu ni hammata erga hunduma isaa walitti hammatee boodatti immoo tiyyuu namoonni sooshaal miidiyaadhaan nu barreessan hundumtiyyuu akkasuma dura harkaa dabalatee nu jalaa haqamuu hin danda'u jechuudha isa biraa ni haqama inni jalaa haqee jedha fakkeenyaaf isin haa dubbisan jeeqaa ta'e eegee ni balleessa jechuudha isaan biraa immoo haqamee jedha. Nuguraallee mootiyyuu ni haqamaa jechuudha yoo kanatti fayyadamne mootiyyuu nuguraallee haqamuu hin danda'u waan ta'eef nuti mootiyyuu itti fayyadamuun nu barbaachisa jechuudha wanta gaariidhaafis nu fayyada jechuudha yoo nuti wanta gaariidhaaf itti fayyadamne waan gaariidhaaf nu fayyada jechuudha raajaa qabatamaa tokko jechuudha namni kamiyyuu nuuf barreessee nu bira haqu hin danda'u isiniin jedha egaa isa kanallee kan argannu aappii tokko duwwaatti kan fayyadamu jechuudha aappicha kanas immoo kan argannu pilee istoorii keessa jechuudha pilee istoorii keessa aal tokko seentanii aappii kan erga buufattanii booda akkamitti akka tartiiba isaatiin wajjin ilaallu na hordofaan isiniin jedha akkasuma mootiyyuu warroonni chaanaala kootii faaraa taatan chaanaaliin koo urjiisotuga jedhama sabiskiraab sheer laayi gochuudhaan jajjabeessa maatii keenya taa kan miseensi keenya taa isiniin jenna akkasuma mootiyyuu na hordofaa isa qabaate dhufitti isin dabarsa turtiin keessan wajjin isin haa ta'u Hordoftoota urjiitota tuubee akkam jirtan nagaa keessanii ani nagaadha galata rabbii kaa'e egaa akkuma duratti isiniif ibsuu yaalitti har'aa akkamitti akka namni tokko miseejii namaa yoo erge namichi sun immoo tuyyuu osoo nu jalaan haqin akkamitti akka nuti ilaaluu dandeenyu isa biraa yoo haqame immoo akkamitti akka nu biraa haqamu hin dandeenyu kan akkamitti akka ilaallu isiniin jedha sana eessatti akka argannuuf aappii kam keessatti akka fayyadamnu akkamitti akka fayyadamnu wajjin ilaalla egaa kaa aappicha kan argannu qajeelummaan pilee istoorii seentan jechuudha pilee istoorii nutu qaastu al tokko okay pilee istoorii erga seentanii booda mootiyyuu iddoo pilee istoorii kanatti maal jettanii barreessitanii aansiin meseenjar jettanii barreessitan jechuudha okay akkuma argitanitti isa kana itti barreessitanii aansiin meseenjar kan jettu kana itti barreessan jechuudha okay akkuma ilaaltanitti isa kanaadha jechuudha aappichi nuti barbaannu aappii kanaadha jechuudha walumaa galatti yoo ilaaltan jechuudha namoota miliyoona tokko ol ta'antu daawunlood godhatan jechuudha yoo ilaaltanii akkasuma mootiyyoo 3.7 istaarii qaba jechuudha baay'ee namoonni hedduun kan daawunlood godhatanidha jechuudha egaa kaa isa kana maal jettanii isin iddoo kanarratti anaan oopin kan jedhe kana isin inistaayil jedha ani waan banadhee jiruudhaaf anaan oopin jedhe jechuudha kanaaf isin mootiyyuu iddoo oopin jedhu kana inistaayil isiniin jedha inistaayil gochanii yeroo baname open isiniin jedhe jechuudha erga baname boodatti mootiyyuu erga open isiniin jedhe open kan jedhu kana al tokko maal gootanii hin dhuwaaftan jechuudha ergasi tuqaastanii boodatti immoo wanta isiniif fidu sana hundumayyuu akkuma argitan asitti maal gootanii iddoo kana keessatti jechuudha iddoo kana irratti maal gootanii ni tuqaastu jechuudha eeyyama kennituu fi ergas booda mootiyyuu iddoo jiranatti argitan kanarratti kontiinu kan jettu kana maal gootanii al tokko hin tuqaastan jechuudha kontiinu jennaanii ergas ammallee enabel permission kan jedhu kana maal gootanii al tokko hin tuqaastan jechuudha ergas tuqaastanii boodatti mootiyyuu akkuma argitanitti bifa kanaan isiniif fida jechuudha isa kana permission yookaan eeyyama kenninaaf jechuudha akkuma argitanitti aansiin messenger kan jedhu kana maal gootanii gurraatti waan jirtuuf alta kan tuqaastanii ergas booda mootiyyuu deen alloo jedha alloo jettaniin jechuudha
malgo tanje chura eya malat tani fije chura erga simmo tu yuk asijanan alta ka ofduban debitu eg ofduba debitani boda timmo tu yu malgo nanje chura edo jara kan dergatin continue kan jedu kan alto kontu kasanje chura isa ba esal bate da je chura enable permission kan jedu amalle malgo tani step setup la mafaf ne re chura step setup enable permission kan jedu kan malgo tani alto kontu kasanje chura ergesi tukas tani boda amalle allo denje da allo jetuni erga allo jetani boda timotiyu step is tumura continue kan jidu kana malgo tani alto kontukas nje chura gara jala tikan ergamtu erga akas jetani app dan je chura isa social media tini wali fi message barresun hundu masa iddo kan tinu fide chura akumar gitani ti telegram whatsapp imo bas awantana ni qabu hundu mayu app esratna fide chura askesa animalan guda askesa wante tina maf namni message na barres je jiru fakenyaf jal qabarat yero de bine jenne telegraman message na minna barresa number resafi kanafu isa kana malgo tani alto kontu qasta raiti go tan je chura whatsapp le raiti go tani Imo dan le malif message nu barresa na mafne barresa na wante friday guna ergesimo amalle gaddem tani wante sin qabden hundu ma use ni fida wante def facebook hanille yonta message barresa sojrate isana misi barresa sojrate isana save gode am befate chura isale raid go dun dande sani sini warba dan isu sin dande san je chura akasuma gmail len jira google nan len jira app dan sin qabden hundu ma sati yuhde chura Kwanti ini di situ kalau yang jero, fakihnya bil bilan leh ni fida, kan bil bilan leh serat ni fida berbuat dan right guru dan desa ni. Okay, aku margi taniti, wanta kamu sini fida jatuh, fakihnya imu leh ni fida, ana fakihnya bil bilan leh misalnya jadi wan berresu jatuh lah, mal gula, writing gula jatuh, yang berbade monan isi jatuh. Ega ka anam social media wanta tim misalnya mina berresu, tim berresu karena malang gula jatuh jatuh, write write gula yang jatuh jatuh, isa kana reti, isa nan write asa reti gula kana jatuh, nemne kami yu yu naf berresu, wanta naf debi sutate, in asit ber resik e defe delete yo kan godu ta tech so na illa ndiyo tan godu ta chi sent erga jere en boda timmo delete gochu ndanda isa bira delete tawu ndanda garu ana bira mo delete tawu ndanda ani lale lalu ba de jechu da ega ka isa kana erga kana godni boda timmo gara jala kana ratta ko margi tan ti continue kan jetti yo kan kello dan kan jirtu tana mal go tan jechu da alto kon tu qasne jechu da erga se tu qasne boda ti alta katin tu qasna erga fitanne boda chuda wantan ufqa bu hundu ma asti fidechuda all me all messages kan jiru akuma argitan ittechuda amma iddo message kanatti ani wantin amma nafna barresu kan wantan namna barresan namna barres hinjiru yo santa e moyo so namna barresen kan hundu ma sa akuma argitan telegram ninjira kan duratan ya sitti kili goda hundu ndu sa njira whatsapp njira imo njira facebook njira kunin akuma jiru tijira yechuda ega ka wantin na chira tifaya da mu kan message da na maf number res jede hundu mtu asitti naf dufa erga si boda message nama kan telegram na barresille asuma jala tiru faje chuda akuma argitanitti asuma jala tiru faje chuda all messages kan jedu kan argitani miti isa kana hundu ma azalat tinif kinuf dufa chuda yoro no barres kana fi motiyu namto ko message yo si barres kenya messenger an si barres se yo kan motu yo imo dan whatsapp dan yo si barrese kajela whatsapp ke se son dan yakka sum tinya tauti uftani la run dan de sene chud message ni sane sene barrese ni whatsapp pro yakan illa le je garu sene sitti malgo tan tan in mecha be sene san sir gan san hu batte fi ter ta je chud kana fi motu yo api bay na mati tuluda na motu bo fille share like ko chudan mujajjabe sa sene jeda ega ka namon ni garin inni kun kan nama fayeduf namon toko toko barresani wan toko toko sin barresani wan toko toko sin jedani ka ani erga san injenni an barresani se jedan tu jeda chuda malif atin la le wan jeda ya du dafin ni suni delete ra goda jechuda erga delete goda isa brale delete e jere jede wan ya duf jecha masif barres yo kan ke dubbata san ni ka da jechuda kanaf kun mo ragati ba jechuda saatin resini barreso jinan askaya wan tedaf inni garu hake jeda ira si barresi ke sekeni takara tir galal ti bore ni haka erga si bore sabra si bras ni haka wayu amma mo lalti lalchu batiyu ina kamu je chura isa kana ratti yo sirre fatte kan ni sini barre sun wanta barbad instagram na taw wanta barbad wodi barre sun asratti akasin je sant raiti gote continue je te hidatte enne sun barun dan do je chura kana afkana fakkata wanta bayina markisu da miti isini simmo tuyu
maati keenya ta'uudhaan jajjabeessa isiniin jedha yoo viidiyoon kun ture moodiyyuu namoota biroofillee sheer gochuudhaan akka irraa baratanirraa hubatan taasisaa isiniin jedha turtii gaarii isiniif haa ta'u yeroo inni maati keenya hin taane maati keenya ta'an jajjabeessa turtii gaarii.